Gammade gammade na gammachiisa. Gammade gammade na gammachiisa. Nan kolfe na kofalchiisa. Nan kolfe na kofalchiisa. Hidhaan abbayyaa xumuramuun na gammachiisa. Balballi galaanaallee argamuun na abdachiisa. Nan kolfe. Barri kun bara kolfaati. Bara gammachuuti. Buzee yaa buzee. Buzee yaa buzee. Araagaa haaraatiif fedhii sabaaf qabdu mee jedhii. Takee yaa takee. Ishoo. Takee yaa takee. Akkas. Saba keenyaa qaqqabu hawwiin garaa koof kan kee. Kaayyoon hunda keenyaa yaa buzee. Okay. Baratti milkaa'uu yaa buzee. Fooliin jibbaa badee yaa buzee. Jaalalli urgaa'uu yaa buzee. Gurraagaa dhaga'uu yaa buzee. Okay. Iji gaarii arguu yaa buzee. Moluun mataa keetii yaa buzee. Baranaa marguu yaa buzee. Hawwiin kan koo buzeen jettu waan tokko. Barraraa kanatti yaa takee. Ishoo. Dirrobaanaa dhaluu yaa takee. Akkas. Gambadeesaa galuu yaa takee. Ishoo. Boruun haa calaluu yaa takee. Ishoo. Qabeenyi haa dhufuu yaa takee. Akkas. Kumaan akitiluu yaa takee. Ishoo. Tiifis akka kootii yaa takee. Areenaa biqiluu yaa takee. Kunoo kanaa hawwiin kan koo nuun dabaltuu waan tokko. Imbiqilaan koos areedi koos imbiqilaa. Baranan biqila. Barri haaraan dhufu ameen jedha hundi keessan. Wanti jedhe lafa bu'een beeku bara itti dhiphinnii fi yaadni keessan dhiisee waa'ee asbeezaa kushiinaa duroomtanii itti taatan abbaa maashinaa, abbaa makiinaa, abbaa magaazinaa. Warri bara darbee kaffaltii mana kiraayii tuullaa ofirraa qabdan, warri baay'ina liqiitiif karaa deemtan dhabdan, baratti ijaarrattanii namaa kireessitan, baratti sooromtanii warra hojii hin qabne waldaan liqeessitan. Eeyyee warri bara darbee yaadni keessan gadditanii waan adda addaan dhiphatanii waa'ee go'iif boo'ichaa ture imimmaanni keessan barana kan inni itti bu'u yeroo kofaltan qofa isiniif haa ta'u. Eeyyee qonnaan bulaan keenya oomisha isaa kan inni ittiin galfatu oomisha isaa buna xaafii qamadii kan inni ittiin fe'atu harree fi gaalarraa gara siinootiraakii orootiraakiitti nuuf jijjiiramu. Eeyyee qe'een keessan kan ittiin waamamu buufata xiyyaaraa Oromiyaa. Dirree kubbaa miillaa Oromiyaa. Riizoortii guddicha tokkummaa. Akkasumas raabsaa boba'aa Oroo Afrikaa jedhamee waamamu. Baratti mootummaan daandilee gurguddoo akkasumaleen warshaalee gurguddoo hidhaalee annisaa elektirikaa maddisiisan daandilee baaburaa Afrikaa wal qunnamsiisan itti eebbisiisu isin immoo akka dhuunfaa keessanitti bara itti warshaa kaampaanii zayitaa warshaa midhaanii akkasumallee raabsaa foonii intarnaashinaalii oomisha foonii furdisa loonii hunda kanatti eebbifattan isiniif haa ta'u. Bara dhufutti nama miti torbanitti bara fardeen keenyallee yeroo lama shaaworii galtuu. Akkasumas saroonni keenya lafee qorqamee gatame osoo hin taane lafee gogaa qorqurraa gara nyaata madaalawaatti ceetu. Akkasumas antuunni illee Oromiyaatti baratti uffata namaa nyaachuu dhiiftee kaalsii keenya nyaachuu dhiiftee haftee daa'imman keenya cororsaa, caccabsaa, cumboo, piizaa, xaafii diimaa, piizaa garbuufa itti soorattu nuuf haa ta'u. Eeyyee haa ta'u jenneerra. Haa ta'u jenneerra gamma. Eeyyee mata duree sirboota keenyaa immoo. Mata duree sirboota keenyaa immoo ilaal gogombisiirraa horre nusiitti. Gogombisiirraa gara horre nusiitti. Akkasuma immoo irra marsiirraa baane maarsiirraatti. Akkasuma immoo wal gaggalaafataatirraa wal babbadhaafatataatiitti nuuf jijjiiramu. Eeyyee akkasitti nuuf jijjiiramu hamilee godhadha hamilee godhadha. Nuti moraaliin keenya dhibba baay'ee konkiriitiidha. Akkuma hidha laga Abbayyaati turree eebbifamna nus kanaafi hamileen keenya cimaadha.
itti fufaa galatoomaa horaa bulaa deebanaa waggaa dhufu itti fufna isarraa hambisne ol